Dantiyo qopheessitum Itoophiyaan biyya Abiy Ahmedin bultoomam sirna aangoo qabachuu muummicha ministeera qopheessitim sirna hundeeffama mootummaa biltsiginnaa irratti kan argameen garri caaloo mootota abbaa irreem uummattoota Afrikaa mataa hadochaniidhaan fuula miidiyaa hawaasaa irra naanna'aa tureedhaam dogongora darbeerraa baranneem biyya gaarii dhaloota hegeree dhaalchifnaan ammoo yaada mootii torbaffaa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Aliitiin Itoophiyaan hojjettoota gamtaa mootummoota biyya ari'uun seera chaartaraa fi waliigaltee idil addunyaa cabsuudhaan Gutaareesito jedheem CNN daandiin xayyaara Itoophiyaa yakka waraanaa Tigraay keessatti raawwatame keessaa harka qaba yoo jedhuun walitti qabaan boordii daandii qilleensa Itoophiyaa fi Abiyyiin mana maree bakka bu'oota uummataa duraanii Abbaa Duulaa Gammadaa jedhamuun kan beekamu Minaasee Waldagoorgis gabaasni CNN qaama dhiibbaa Itoophiyaa irratti taasifamaa jiruuti jedheem. Ministeera barnootaa ta'ee kan muudame Profeesar Biraanuu Naggaa nama siyaasaan inni tarkaanfachiisu harkaa dhufeedhaan yaada miseensota paarlaamaa mootummaa biltsiginnaatiin Teediroos Yohaannis Minilikii hammam Haile Sillaaseetiin mootii mootota Itoophiyaa jechuun jaarraa 19ffaa keessa yoo of ibsan jaarraa 20ffaa keessaa mootum Abiy Ahmed Ali pirezidaantota Itoophiyaa yookaan ammoo mootii torbaffaa Itoophiyaa jechuun of ibsuu irratti argama. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii kun qophii keessan qophii mil'oo tibbanaati. Qophii mil'oo tibbanaa keenya har'aatiin qabxiilee garaagaraa irratti xiyyeeffanneetii jirra. Hundeeffama paartii biltsiginnaa Itoophiyaa ilaalchisee akkasumas ammootu aangoo qabachuu yookaan muudama mootii torbaffaa Itoophiyaa irraa wantoota garaagaraa dubbannaa. Kan biraa ammootu haala Itoophiyaan keessa jirtu namoonni hundeeffama mootii torbaffaa Itoophiyaa irratti argaman bulchiinsa Afrikaa keessatti sadarkaa maalii irra jiru namoonni achirratti hirmaatan yookaan ammoo pirezidaantonni achirratti hirmaatan biyya isaanii keessatti bulchiinsa akkamii adeemsaa jiru Itoophiyaan garam deemaa jirti mormiin ministeera barnootaa ta'ee kan muudame Profeesar Biraanuu Naggaa irratti adeemsifamaa jiru mormii akkamiitiin siyaasan Profeesar Biraanuu Naggaa tarkaanfachiisu ammoo siyaasa akkamiitii waa'ee isaatii fi waa'ee paartii isaa ilaalchisuun namni siyaasa Itoophiyaa mana hidhaa qaallittii jiruun Jawaar Siraaj Muhammad maal jedhee kallattii garaagaraatiin akkamitti ibsamaa jiram kan jedhu ilaallam. Biyya alaas bahuun wantoota garaagaraa fudhanneetii jirra. Badhaasni Noobeelii bara 2019 Abiy Ahmediif kenname bara 2021 ammoo eenyu kenname kan jedhus ni ilaalla. Ansiraay Sabaatiin gama ogummaa kaameraatiin kan nafaana jiru ammoo Abdii Jamaalim kun mil'oo tibbana. Noobeelii nagaa bara 2019 nageenya gaanfa Afrikaatti argameef hoogganaa riiformii Itoophiyaatiif kenname gaazexeessitoota falmitoota walabummaa miidiyaa jedhamaniif kennameetii jira. Gaazexeessituu Filiippiinsi kan lammummaa USA qabdu Reezaa fi gaazexeessaa Raashiyaa Dimiitar Muraatooviif kenname. Biyyoota walabummaa miidiyaalee ukkaamsan keessaa Itoophiyaan takka yoo taatu mootota bilisummaa gaazexeessitoota ukkaamsan keessaa immoo nugusa torbaffaa Itoophiyaa kan jedhamu isa tokko. Namichi Noobeelii nagaa badhaafamuun isaa addunyatti mormii kaaseetii ture. Amma garuu biyya waraanaa fi beelaan barbadeessaatee jira. Badhaasni Noobeelii nagaa Noobeelii waraanaatti jijjiiramuun uummanni dhumaatii jira. Namichi Abiy Ahmed Aliitiin gaanfa Afrikaatti biyya argamtu Itoophiyaa bulchaa waraana waliin Itoophiyaa hoogganuu irratti argama. Oromiyaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo bulchiinsa isaa diduun waraana adeemsisaatii jira. Tigraay keessatti TPLF sirna mootii hin fudhannu jechuun lola ijibaachisaa adeemsisuu irratti argama. Biltsiginnaa fi Abiy ammoo Finfinnee keessatti uummanni nu filate jechuun mootummaa hundeessaatii jiru. Biyyi gaanfa Afrikaa Itoophiyaan waraanaan raafamam mootummaan waraanaan isii raaseen akka furmaataatti dhiyeessuun mootummaa hundeeffatte. Baatiin fulmaanaa Itoophiyaatti xumuramaa jiru kun hundeeffama mootummaa biltsiginnaatiin ji'a dhiphateedha.
hundeeffamni mootummaa naannolee fi mootummaa federaalaa olaantummaan paartii biltsiginnaa immoo olaantummaa mootii torbaffaa Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Aliitiin xumurame. Caffeen naannolee mirga kallattiin pirezidaantii of keessaa filu biltsiginnaan yoo mulqaman Abiyyi Ahmad kan hunda caalaa aangoo muuduu fi buusuu qabu namoota isaaf ajajaman qofam naannolee fi federaala irrattis muudee jira jedhamuun qeeqamuu irratti argama. Itoophiyaatti Abiyyi muummicha ministeeraa ta'uun of muude akka sirna paartii biltsiginnaatti Abiyyi Ahmad pirezidaantii paartii biltsiginnaatti pirezidaantiin paartii biltsiginnaa immoo heera biltsiginnaatiin aangoo olaanaa qaba. Aangoo qabutti fayyadamuun pirezidaantota naannolee muude. Itti waamamni pirezidaantota naannolee caffee naannoleetiif osoo hin taane Abiyyi Ahmad Aliitiif. Kun ammoo Abiyyi Ahmad Aliin pirezidaantota naannolee Itoophiyaa isa taasise. Sadarkaa federaalaatti paartiin badhaadhinaa filannoo mo'adhe waan jedheef Abiyyi Ahmad muummee ministeeraa godhee dhiyeeffate. Abiyyi erga aangoo muummicha ministeeraa dhuunfatee booda ministeerota isaa dhiyeeffatuun raggaasifate. Kun ammoo ministeerota isa taasise. Aangoon sadarkaa naannoo fi federaalaattis harka Abiyyi Ahmad Alii gale. Kun ammoo deemsa nugusa torbaffaa fi mootii moototaa milkeessuuti jedhamuun yaanni itti kenname. Mootiin torbaffaan Itoophiyaa mootota isaa waliin sirna hundeeffama mootummaa haaraa bifa kanaan dura hin beekamneen addabaabaayii masqalaatti qopheesse. Akkanaan biyya paarlimentariin bultu keessatti baay'ee hin baratamne. Sirna simannaa mootummaa haaraa qopheessuun kanneen beekaman biyyoota sirna pirezidanshaaliin bulanidha. Pirezidaantiin kallattiin uummata irraa waan filatamuuf sirni akkanaa ni taasifamaafi. Kun ammoo biyyoota akka Ameerikaa, Arjentiinaa, Afgaanistaan, Biraaziliif kanneen biroo keessatti waan baratamedha. Itoophiyaan sirna akkanaa bulchiinsa nugusootaa keessa qopheessitus erga roga filannoo qabattee as bifa kanaan adeemsiftee hin beektu. Sirni simannaa Abiyyi Ahmad addabaabaayii masqalaatti qopheesse sirna mootummaa paarlimentarii keessatti baratamee miti. Ogeessonni siyaasaa kun labsii aangoo qabachuu nugusa torbaffaa Itoophiyaati jechuun haala Abiyyi Ahmad simannaa mootummaa haaraa kan ittiin qopheesse ibsu. Mootiin torbaffaa Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad haasaan waltajjii kanarratti taasiseen dogongora keenya sirreessinee biyya gaarii dhaloota hegeree dhaalchisuuf inni hojjenna jechuun dubbate. ስህተቶቻችን አርመን በአዲስ ሐሳብ በአዳዲስ እይታ ትውልዱን በሚመጥን አካሄድ ዘመኑን በሚዋጅ ቅኝት ለመጪው ትውልድ የተሻለ ሀገር ለማስረከብ ተደምረን ቀን ከሌት እንተጋለን። yaa Dr. Abiyyi Ahmad dogongora irratti dogongora raawwatam akkamitti biyya gaarii dhaloota dhaalchiftuun kun gaafiidha. Maddi dhibdee Itoophiyaa filannoo seeraan alam dabarsuudhaan dirree siyaasaa dhiphisuudhaan yaadrimee Itoophiyaa qeenxeem awwaalaa kaasuudhaan yaadonni kun madda rakkoo dhibdee siyaasaa Itoophiyaati. Mootummaan keessan ammoo dogongora dhibdeem Itoophiyaa kana irra dhaabbateem mootummaa hundeesse. Mootummaan dhibdee irra dhaabbatee hundaa'eem akkamiin biyya gaarii dhaloota dhaalchisan ammas gaafiidha. Gaafii Abiyyi Ahmad Aliitiif ta'uudha. Itti fufuun walii galan alaa galan jechuun kan mammaake nugusni torbaffaa Itoophiyaa jedhamuun kan waamamaa jiru Abiyyi Ahmad Aliin marii biyyaalessaa hunda hirmaachiseem ni adda tokko oliif hawaasni idil addunyaa fi uummanni Itoophiyaa kan gaafataa tureem filannoo osoo hin taaneem marii biyyaalessaa hunda hirmaachiseem haa taa'amu kan jedhuudha. Garuu dureen biltsiginnaa yaamicha marii biyyaalessaa lagataatii ture. Amma garuu marii biyyaalessaa ni adeemsifna jedhaatii jira. Kun ammoo yaadam aangoo qabanneem marii hoogganna jedhu irraa dhufe jechuun hayyoonni xiinxalluu irratti argamu. Mootiin torbaffaan Itoophiyaa sirna muudama isaa haala kanaan labse. Sirna muudama mootii Itoophiyaa torbaffaa kanarratti kan argaman
dureewwan biyyoota Afrikaa dhaamsa garaagaraa mootichaaf dabarsanii jiru. Biyya isaa keessatti walabummaa paartiilee siyaasaa kan ugguree fi waggoota 35 ol aangoo irra kan ture pirezidaantiin Ugaandaa Yoweri Kaguta Museveniin rakkoo siyaasaa Itoophiyaa siyaasaa sabummaati jechuun Itoophiyaan siyaasaa sabaa irraa gara siyaasaa fedhaatti yookaan ammoo politics of interest ce'uu qabdi jedhe. Pirezidaantii umrii dheeraa biyya Afrikaa Yoweri Museveniin rakkoo Itoophiyaa yoo hammeesse malee furmaata ta'uu hin danda'u jedhamuun yaanni itti kennameetii jira. Sababbiin isaa immoo maddi rakkoo Itoophiyaa siyaasaa sabummaa waltajjii siyaasaa keessaa baasuuf yaalutu Itoophiyaa ta'ee kanaaf siyaasaa sabummaa dhiisuun dhibdee Itoophiyaa hammeessuudha jechuun ibsamaatii jira. Paartiin Museveniin National Resistance Movement Ugaandaa hollachiisee bulchaatii jira. Bara 2017 paarlaamaa Musevenii pirezidaanticha aangoo irra tursiisuuf jecha tamsaasa kallattii TV biyyattiin dabarsaa jiru irratti keessa baashanammoo seerri pirezidaantiin yeroo lamaa ol akka hin filatamne dhorkuun Yoweri Museveni aangoo irra tursiisuuf jecha haqame. Pirezidaantiin Ugaandaa Yoweri Museveniin filannoo biyya isaa keessatti amajjii 14 bara 2021 adeemseen morkataa isaa cimaa Boobi Waynii fi intarneeta ugguruun mo'achuu isaa labse. Biyya isaa keessatti waraanni haleellaan saalqunnamtii fi beelaa akka meeshaa waraanaatti fayyadamuun jiraachuu baatus dhibdee siyaasaa fi abbaan irrummaa hidda erga godhatee waggoonni baay'een lakkaa'amanii jiru jechuun hamma dubbatamuutti ga'e. Jaarsi ganna 76 kan dargaggoonni Ugaandaa seevoo jedhanii waaman Yoweri Kaguta Museveniin rakkoon Itoophiyaa siyaasaa sabummaati jechuun ibse. Kun ammoo rakkoo siyaasaa Itoophiyaa osoo hin taane rakkoo siyaasaa paartii Biltsiginnaatiif siyaasaan sabummaa paartii Biltsiginnaatiif rakkoo ta'e malee Itoophiyaaf rakkoo hin taane yaadota isa booda kennamanidha. Pirezidaantiin Jibuutii Ismaa'il Umar Gillee ammoo Itoophiyaan biyya nagaa keessoo qabdu taate arguu feenaa Itoophiyaan fakkeenya paan afrikaanizimiitiin ijoollee ishee wajjin Itoophiyaan araaramuu qabdi dhaamsa jedhu dhaame. Biyyi xinnoon handaara galaanaatti argamtu Jibuutiinis filannoo morkataa hin qabne adeemsifte. Ismaa'il Umar Gilleen bara 1999 irraa jalqabuun Jibuutii bulchuu irratti argama. Innis pirezidaantota Abiy Ahmediin baga geessan jedhaniin keessaa nama tokko. Pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaataa ammoo Itoophiyaan haadha hunda keenyaatiin nagaa qabaachuu qabdi. Itoophiyaan nagaa fi tasgabbii qabdu arguu feena. Warri si filate warri si hin filatinis ummata keetiin tokkoomsuuf hojjechuu qabda. Itoophiyaa keessatti nagaan bu'uu qaba jechuun dhaamsa isaa dabarse. Nageenya tasgabbii fi badhaadhinni Itoophiyaa nageenya tasgabbii fi badhaadhina Afrikaatti ergaa jedhutu dhaamsa pirezidaantii Keeniyaa Uhuru Keeniyaataa keessaa calaqqisa. Keeniyaan kan arguu feetu Itoophiyaa waraanaan diigamteen Itoophiyaanota beelaan baqatan osoo hin taane Itoophiyaa nagaa fi tasgabbii qabdu jechuudha. Pirezidaantiin Somaaliyaa Mohammad Abdullahi Farmaajo ammoo qaamaan argamuun Abiy Ahmad baga injifatte yoo jedhuun hangafa abbootii irree Afrikaa bahaa jedhamuun kan waamamu Isaayyaas Afwerqee Abrahaam toora bilbilaatiin baga irra aante jechuun ibsameetii jira. Isaayyaas Afwerqee Abrahaam Muhammad Abdullahi Farmaajoo fi Abiy Ahmad Alii geggeessitoota abbootii irree gaanfa Afrikaa keessatti waliigaltee waraanaa dinagdeef siyaasaa mallatteessanii fi waraana waliinii Itoophiyaa keessatti qooda olaanaa qabanidha jedhamuun dubbatamaatii ture. Muhammad Abdullahi Farmaajo daandii Abiy Ahmad qabachuun aangoo isaa waggoota lamaaf dheereffatus hokkorri biyya keessatti ka'e yaada isa jijjiirsise. Soomaaliyaan biyyi waraanaan raafamtu baatii onkoloolessaa kana keessa filannoo adeemsifti jedhamee eegama. Muhammad Abdullahi Farmaajo loltoota isaa waraana Tigraay irratti hirmaachisee turuu isaa ragaaleen garaagaraa ifoomsaa turaniin beektonni siyaasaa hariiroon Dr. Abiy Ahmad Isaayyaas Afwerqee fi Abdullahi Farmaajo hariiroo abbaa irree cimsachooti jedhu.
waliigalteen isaan mallatteessanis waliigaltee waraanaan wal cinaa dhaabbachuuti jechuunis ibsu. Gaa'illi siyaasaa Abiyyi Ahmadii fi Isaayyaas Afwerqee jidduu jiru ammoo rakkoo keessa seenuu akka hin oolletu dubbatamaati jira. Sirna muudama mootii torbaffaa Itoophiyaa irratti namoonni baay'een Yoowerii Kaguutaa Museveenii caalaan Isaayyaas Afwerqee Abrahaa eegaa turaniin addabaaba'iin masqalaam waltajjii Isaayyaas Afwerqee irraa dubbatu jedhamee eegamus hin taane. Isaayyaas Finfinnee dhufee osoo hin taane Asmaraa taa'ee baga mootii Itoophiyaa taate jedhee ergaa Abiyyi Ahmadiif dhaame. Kun ammoo qalbii xiinxaltootaa harkiseetii jira. Erga Dr. Abiyyi Ahmad humni waraanaa Eertiraan waraana Tigraay irratti qooda fudhatee jira jedhee amadee booda walitti dhufeenyii fi gaa'illi siyaasaa isaanii laafaa dhufee jira jedhuun warri siyaasaa xiinxallanii. Waraanni Eertiraa Tigraay seenuu amanuu Abiyyi Ahmad hordofee Ameerikaan qoqqobbii jeneraala waraanaa Eertiraa irra keette. Jeneraalota waraanaa dabalatee loltoonni Eertiraa baay'een lola waliinii Itoophiyaa keessatti yoo dhuman TPLF olaantummaa waraanaaf siyaasaa Abiyyi Ahmad irratti gonfatte. Sababa kanaan ammoo karooraa fi sagantaan Isaayyaas Itoophiyaa irratti qabate kufee jira. Kun ammoo sababa ijoo hafuu Isaayyaas Afwerqee Abrahaati jedhamuun xiinxalli itti kennamaatii jira. Dr. Abiyyi Ahmad Ali mootummaa isaa hundeessuun imala sirna ummataawaa irraa gara sirna mootii taasisuun itti fufeetii jira. Ce'umsi siyaasaaf diinagdee waggoota sadan darban gara dimokiraasiif nageenyaatti taasifamaa ture. Xumuramuun boqonnaa haaraa jalqabnee jirra jedha gareen Dr. Abiyyi Ahmad Aliitiin hoogganamu. Garichi imala aangoo mootummaa walitti qabee sochiin waggoota sadan darban keessa biltsiginnaan taasifamaa ture sochii aangoo dhandhoonanii qabuutiin. Kanaaf imala isaaniitti wanta gufuu ta'u hundam buqqisaa fi balleessaa turani. Geggeessitoota siyaasaa sabummaa hidhuu hammam dargaggoota aangootti isaan baase ukkaamsoo waraana labsuu hammam humna alaa Itoophiyaa seensanii gudeeddaa fi beela akka meeshaa waraanaatti fayyadamuu hamma namoota siyaasaa bebbeekamoo fixuutti sirna gaheedha. Kun ammoo tooftaalee aangoo kana duguuganii harkatti galfachuuf itti fayyadamaa turanidha. Eegam hundeeffamni mootummaa fulbaanaa 4 bara 2021 addabaabaa'ii masqalaatti taasifamee booda pirezidaantotaan mootiin ministeerota isaa 22 wal duraa duubaan dhiyeesseetii jira. Hunda caalaa kan mormii kaase ammoo ministeera barnootaa ta'ee kan muudame hoogganaa Gimboota 7 bara bulchiinsa adda dimokiraasaa warraaqsa ummatoota Itoophiyaa hoogganaa Izeemaa bara bulchiinsa biltsiginnaa Profeesar Birhaanuu Naggaati. Profeesar Birhaanuu Naggaa nama sabboonummaa Oromoo cabsuuf qabsootti galee jedhee dubbate keessaa nama tokko. Ilaalchi isaa ilaalcha nugusoota Abisiiniyaati. Ilaalchi nugusoota Abisiiniyaa Itoophiyaa afaan, aadaa, seenaa, alaabaaf amantii takka qabdu ijaaruu yookaan Itoophiyaa odola kiristaanaa taate ijaaruu jedhameet ibsama. Itoophiyaa akkasii keessatti aadaa fi afaan, seenaa fi duudhaan sabootaa hin jiru. Kan jiru aadaa fi duudhaan, seenaa fi afaan nugusootaa qofa. Profeesar Birhaanuu Naggaa ammoo namoota ilaalcha kana tarkaanfachiisanidha. Roodmaappii barnoota Itoophiyaa akka jijjiiramu waa'een calanqoo fi aanolee akka kitaabota barataa keessaa badan kanneen hojjetaa turan keessaa Profeesarichi nama tokko. Namni jibbaa akkasii qabuun ministeera barnootaa ta'uun dhaloota doomsuu fi jaamsuudha jedhamuun mormiin miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa hammam qooda fudhattoota siyaasaa Itoophiyaatti isa mudate. Miseensa paarlaamaa keessaa dubartiin afaan Oromootiin dubbatte akkas jechuun muudama isaa mormite. Bakka bu'aan paartii Izeemaa bakka itti dhalatee handhuurri isaa itti awwaalametti kufee jira. Dheeraafillee qabsaa'uu isaatiin nama fudhatama hin arganneem bakka isa hin ilaalletti muuduun maaliif barbaachisen gaafii miseensa saniiti. Paartiin Izeemaa paartii haqqummaaf walqixxummaaf dhaabbadhe jedhee mallattoo madaalaa yookaan walqixxummaa fayyadamus walqixxummaaf haqqummaa isaa lammiilee biyyaa biratti hin mul'ifne. Jawaar Mohaammed waa'ee paartii Izeemaa kana akkas jechuun yeroo tokko ibseetii ture.
Izeemaan Gimboota Sabaattii duriitiin Gimboota Sabaattiin ammoo waan inni hojjete sirriitti beeknaam yeroo hooggansi ABO biyya kana galutti Oromoonni Finfinnee seenanii ABO akka hin simanneem alaabaa qabatanii akka hin dhufneem deeggartoota isaa bobbaasuun magaalattii keessatti jeequmsa ol'aanaa kan uumee fi dhiigni akka dhangala'uun dhaaba taasise ta'u dagachuun hin danda'amu jechuun waa'ee Gimboota Sabaattii kaleessaa fi Izeemaa har'aa dubbate. ኢዜማ የኦነግ አመራር እዚህ በሚገባበት ወቅት ኦሮሞዎች እዚህ ገብተው ኦነግና አመራሩን እንዳይቀበሉ ባንዲራ ይዘው እንዳይመጡ ደጋፊዎቹን በማሰማራት በከተማው ላይ ከፍተኛ ቀውስና ደም ማፋሰስ ያደረገ ድርጅት እንደሆነ መርሳት የለብንም። Gimboota Sabaattiin kaleessaa fi Izeemaan har'aa kan Profeesar Biraanuu Naggaatiin hoogganamuun qabsoo uummanni Oromoo dhiiga dhangalaasee lafee itti cabeen Itoophiyaatti galeem uummanni Oromoo akka Finfinnee hin seenneem dhaaba isaa hin simanneem paartii taasiseedha jedham Jawaar Siraaj Muhammad. Itti fufuun waa'ee Izeemaa yookaan Gimboota Sabaattii yoo ibsu Jawaar irreechi akka magaalaa Finfinnee keessatti adeemsifamuu hin barbaadaniin hin deeggaraniin sababbiin isaa Oromoon magaalaa tana keessaa homaa hin qabu jechuun irra deddeebiin kaasuu irraa kan ka'eedha. Har'a qofaa miti waggaa 10 oliif isaan beekam gurra guddattootaam nan yaadadhaam akkuma yuunivarsiitii baheen waltajjii tokko irratti waa'ee qabsoo karaa nagaa haasa'an jiraam namni isaanii tokko ammoo ji'a jaha keessatti Finfinnee yoo hin to'anne jedheem dhaadataa tureem garee of tuultotaa irraa ijaarameedhaan namoonni ji'a jaha keessatti wayyaanee jilbiiffachiifnee Finfinnee qabanna jedhan waggaa 10 booda qabsoo qeerroo Oromootiin biyyatti galanii akka galaniin garuu jalqaba kan diina taasifatan qeerroodha jechuun waa'ee duree fi duubee Izeemaaf Gimboota Sabaattii kaleessaa fi har'aa. Izeemaan Oromummaa dhabamsiisuuf paartii qabsaa'eedha. Paartii Oromoon Finfinnee irraa homaa hin qabu yaada jedhu aayidiyooloojii taasifatee afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti akka hin baratamneef qabsaa'uudha. Qabsoon isaan walqixxummaa bilisummaa haqqummaaf dimokiraasii Itoophiyaa keessatti fiduu osoo hin taane saba akka Oromoo cunqursuun bakka jirutti hambisuudha. Yaada Izeemaan waa'ee federaalizimii irratti tarkaanfachiisu keessaa tokko waa'ee federaalizimii teessuma lafaati. Itoophiyaa keessatti federaalizimii teessuma lafaa malee federaalizimiin sabootaa Itoophiyaa diiga ilaalcha jedhu qaba. Biltsiginnaanis ilaalcha kana ni qooddata. Kun ammoo walitti dhufeenya paartilee lamaanii akka cimsetu dubbatama. Kana irraa ka'uun ministeerri barnootaa Izeemaaf kenname. Roodmaappiin barnoota Itoophiyaa akka jijjiiramu paartiin Dr. Abiy Ahmad Ali ni fedha. Keessattuu afaan Amaaraa kutaa tokko irraa jalqabuun baratamuu qaba ilaalcha jedhuun ilaalcha paartii Biltsiginnaaf Izeemaatiin. Roodmaappii barnootaa kanam hojii irra oolchuuf ministeerri barnootaa baay'ee murteessaadha. Kanaaf Profeesar Biraanuu Naggaan bakka kanaaf filatame. Biltsiginnaan mootummaa isaa hundeesseetii jira. Meediyaalee fi dhaabbileen lixaa immoo yakka mootummaan Biltsiginnaa raawwate saaxiluu fi qoqqobuuf qophii irra jiru. Miidiyaan Yuunaayitid Isteetsi CNN daandiin xayyaara Itoophiyaa waraana Tigraay keessatti hirmaate jechuun qorannoo adeemsaa ture ifoomseetii jira. Dhaabbanni Itoophiyaa guddaan sadarkaa idil addunyaatti maqaa gaarii qabu daandiin xayyaara Itoophiyaa erga waraanni waliinii siivil warqii Itoophiyaa keessatti ka'ee loltoota meeshaalee waraanaa geejjibsiise jedhamuun himatamaatii ture. Ammas himatamaatii jira. Dhiyeenya CNN gabaasa baaseen daandiin qilleensa Itoophiyaa meeshaalee waraanaa gara magaalota Tigraay fi Asmaraa fe'ee jira jechuun ibse. Kun ammoo dhaabbata diinagdee Itoophiyaa gartokkee qabate kana maqaa isaa xureessaatii jira. Bulchiinsi Biltsiginnaa daandii qilleensaa geejjiba namaatiif ooluun geejjiba waraanaatiif oolchuun seera aviyeeshinii cabsuudhaan jechuun ogeeyyonni garaagaraa dubbataatii jiru. Daandichi ammoo gabaasa CNN kana ni morme. Walitti qabaan boordii daandii qilleensa Itoophiyaa Baaduulaa Gammadaa gabaasni CNN qaama dhiibbaa Itoophiyaa irratti taasifamaa jiruuti jechuun
Gama biraan ammoo golli maree nageenya mootummoota gamtoomanii dhimma Itoophiyaa irratti yeroo kurnaffaaf walgahii pirezidaantummaa Keeniyaatiin taa'een Itoophiyaan hojjettoota dhaabbatichaa torbaari'oon seera chaartara dhaabbatichaaf idil addunyaa cabsuudha jechuun qeeqeem. Barreessaan olaanaan dhaabbatichaa Antooniyoo Gutaarees Itoophiyaa keessatti osoo namni waraanaa fi beelaan dhumuun cal jennee ilaaluu hin qabnu waan dandeenyu gooneem waraana dhaabna jechuun yeroo dubbatu UN'tti bakka buutuun United States Ambassador Thomas Greenfield Itoophiyaan biyya beelaa fi gudeeddaa akka meeshaa waraanaatti fayyadamtuu fi biyya Itoophiyaan Itoophiyaanota itti ajjeesaa jiranidha jechuun ibsite. Gamtaan Awurooppaa immoo yaa'ii kamisa darbe onkoloolessa 7 bara 2021 taa'een hanga baatii kana dhumaatti jijjiiramni dhiyeessii namoomaa fi waraana Itoophiyaa keessatti yoo hin mul'atin qoqqobbii aangoota Itoophiyaa Eertiraa fi TPLF irratti roobsam rakkoo Itoophiyaatiif ammoo furmaanni karaa nagaatiin soqama jedheetii jira. Biltsiginnaan mootummaa hundeessee gara badhaadhinnaa fi misoomaa dimokiraasiif nageenyaatti tarkaanfii tokko tarkaanfadhe yoo jedhu qooda fudhattoonni siyaasaa Itoophiyaa beektonni siyaasaaf aktiivistoonni ammoo biltsiginnaan Itoophiyaa diigamuuf bittinnaa'uuf sirna qeenxee ijaaruuf waraana hammeessuuf tarkaanfii takka duratti tarkaanfate jedhaati jiru. Rakkoon Itoophiyaa inni guddaan paartii biltsiginnaa Itoophiyaa bulchaa jirudha jedhamus paartichi mootummaa hundeesseetii jira. Mootummichi hundaa'e ammoo kufaatii Itoophiyaa saffisiise jedhamus paartichi ijaaramuu Itoophiyaa saffisiisa jedhaatii jira. Itoophiyaan mootummaa hundaa'een nagaa argatti waraanni Itoophiyaa keessaa dhaabbataa rakkoon mataan isaa furmaata rakkoo ta'uu danda'a gaafiilee jedhan oollee bullee argina. An kan isin biraan gahaa ture Siraay Sabaatiin gama ogummaa kaameraa fi production miidhagaan midhuu kan isin biraan gahaa ture yommuu ta'u Abdii Jamaalim qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork itti fufuun hanga torban qabxii biraatiin walitti deebinutiin torbee gaarii.